duraan dursee yoo jecha tokko jechuudhaaf har'aan tana ayyaana Iidil Fitriidha 1444 baga dhugee jechaadha. Guyyaa Iidaa Rabbiin dura jalqaba takbiirtaa jaadha jee takbiirtaa na wajjin jettan. Jecha tokko gujee tokko nuti na wajji jaa. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar falillahil hamdu. Jaa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. نهيفتي إيفما سمرتين داباغا نجل دابتي جرتي تمشكاداتي وان قبلا ولله جالجو ترغاف تكوتني ونينغفتو حياتي ام دي عمل جتي وكنا كان دفتني نسنينجا وبين خنيوم دينو غلطو ما غلني خيسن غدادا بغاررغي بهاتي ندفتني نوبريچتني غلني خيسن غداني سنينجا هيه إيدي كبره إديك أجائباتي بشا شكيدا نافسي ولرقي درانو إذا برنا حرمايا رتي فانتي شيفي همتيا ولرقو رتي واني خنرنا مقام مجيزة هنجرو جنة الفردوسي تاتمال ميكا جتنگا ولسا كان جالتني حرمايا رتي بشننا قويا إيدا دبرسا جرة فانتي شي أسما واي هرا خنا خاص وهي يادبه هيا غار مولتار بدي دفتي جان ايه وقوسيا متانيم دغيبر دوغرا اكاسنتي بشان كان كيسا غاف دردرا بدي جانين داخيته ايه دوغا اكمان غار مولتار دفتين داوي بوليتين بيا غلا داوي سمبولي دفتين حرمايا تنميلان اتدقدجي سينه خيسا خطي داخم بيخو الباسني بشان دك وريا رمايا نبي ساكو ديكالن ساني بدانا وريدا خو بيخو تني دغاده يا اي سب بدغرو كنو اسما جتي نزيني نك غبت اممو اي سب بدين درايوم بشان كيسا بدي سران تنسيد في البهيتين جرا حرق بران جرا سوچين جرا هاي مايتي اركمنا حرمايتي اركمنا خنافوغا قوبي بشننا كاين جدوتي غايسين بشنن سيسا جرا ميره اكا جايبات تاتي خطبي مالين كتب هكذا بسون انتاتو تانين كتبو في تانين كتب نجرتي اتيس فددو اي ميغا هكو افرن قلو حيسافو اتي ولسا بلا ابو جبدو حيساتي دابو تك دابو غويدو قتاچا كاني دبرسا ولدو بلسوم مادا ان كان ما بريسا ترينما جباده ولسا امنور فندشيدا وجي غرغدادا هجته درغغوتا امان تنا خنانو مال جتان درغغوتا امان تنا والله ونيني ننجون غافا خينيا سنمو قرماتا سغليتنا نولالني اما ولسان توكو ونيني بيكمو سغلين سالالمون دكمتها namni akkanumatti hawwiidhaan madiraka irratti amma kompiitaraatu darraguddaan nama kana sagalee bareechi hogguu ka sagaleedhaan kompiitara irra kilippii isaanii hogguu laalleefi kan ammaan tana madiraka irratti hogguu laalle dubbiin garagara nutti taate tanaafuuhu namni sagalee bareedduu qabu qormaata keessa seenee akkasitti dabruu qaba kawalaloo danda'us akkasitti dandeettii isaa itti fufuu qaba malee hawwiidhaan akkanuma namni uummanillee nama dadhabaa tanallee nurraa laalaan isiniin jaa tana jechuudhaaf niin gabaabsaa
dhaamsa guddaadha gaa keessaafu sagaleen itti qoramuu qabdutti sirriidhatti qoramuu qabdi waan juugaa dargaggoota amma karaa walleetti dhufan kanaaf aadaa hawaasaa sirri beekuu qabdanii sagaleellee bareeduu qabdi yaada guddaadha gaa aartiin guddachuudhaaf waan barbaachisu keessaa takka sagaleedha waan taateef jecha wallisaa amma nurgaa hawwisoo bandi afran qallo kana keessa qooda guddaa qabdaa dhagee tanaaf badde tanaafin badee ammoo mul'anni maaliin badee miti toleetiin as bahee ashiiteeti amma arraan tana duraan badus amma arraan tana ayyaana gaa Iidul Fitrii kanarra isinii wajjin bandiin teenyalleen Harargeen bahaa guutuudha quba qabanii rakkoodhaa fi bal'oo wajjin qooddechaadhaa turre akka ajaa'ibaatti badhaadhina kana jijjiirama dhufe kana hundaa'u akka ajaa'ibaatti wanni taane baandiin teenyallee meeshaadhaa wajjin meeshaan ni jira jennaan akkasuma baandiin guutuun dhufte carraallee nuu kennamu dirqama ta'a hamileen keenyallee ni tuqama ummata keenyallee ni tuqama wal keessa godhachuun dirqama ta'a yoo kanan taane dhageeffadhuqa yoo kanan taane qa hay abba qallatullee abbaan mirga rafa jechuunis oromoon jette tan dhagee ummannummaan keenya kun boqoqee jiraan isiniin jaabar boodaa miti amma jechuun kiyya ayyoo toogutee ammaan tanaan ummataaf ja'a urgaanistiin kiyya kootti booti dhiifama hogguta ka qofaan ja'a urgaanistiin carraa isiniif kanina boodarra garuu baroota dheeraa jireenya kiyya way na ergaramtee halkanii guyyaa galata kan kee galchuu dhisiyan himeefituu yoomin dandaya way ayyooto gudee ayyooto ayyaayyeeyyey baroota dheeraa jireenya kiyya na ergaramtee halkanii guyyaa galata kan kee galchuu dhisiyan himeefituu wahin dandaya sagalee ajaa'iba ammallee taanaan sagaleen sanumaa jira wallisaa Fandisheen gaa nama aartii Oromoo keessatti qooda guddaa qabu waan gurguddaa hojjetee jira akka aartiin Oromoo kun dhalootatti dabru ammallee taanaan dhaloota ammaatii wajjin hojii ajaa'ibaati hojjechaa jiru kanaafuu namni kun galata malaaf akkasumaami kanaafuu warri maayaadha immoo akkanumatti hin gaggeessinu waan qopheessineef qabnaa waan jiruun dhagaheeti kantiibaa magaalaa maayaa Dr. Ifraa Waziir kararaas nu baataniiti akkasitti waan qophaa'e kana walumaan dhaggeeffannaa jechuudha. irra deebi'ee baga guyyaa Iidul Fitriitiin isiniin ga'e jechuun barbaada. Yaa waan guddaa miti artiist Fandishee Mul'ataa abbaa keenya hayyuu keenya artistii keenya sagantuma ayyaanaa kana sababeeffachuudha waan guddaa otoo hin ta'in waan iidaa Harargeelletti Aqaliid jennaami waan Aqaliidiif ta'u maqaa magaalaa Maayaatiin gumaachuu fi barbaanneeti galatooma. Kanaafuu Fandisheedhaaf hamilee nu kanna qarshiin garuu meeqa? Qarshii 50. Badhaasa qarshii 50 kanaafuu ayyaana kan Aqaliid waan ayyaanaati Fandishee. Galatoomaa daanjaa anilleen galleen Dr. Ifraa bakkatti nu deebisaa hamilee nu kannaafi wallisaa Fandishee gaa hojii jajjabaa wallisaa hojjete kana booda immoo dargaggoota akka ajaa'ibaatti qaree baasaa waan juugaa kaasaa jiru Fandishee dargaggootaaf dhaamsa dhaamiti akkasitti boodarra sirbaan walitti deebina. Wallaahi kana galatoomaa galanni keessan guddaadha jechuudha. Maallaqa ammaa gartee badhaasni kenname kuni hedduu na gammachiisee amma maallaqa kanarraa baandii ijoollee rakkoo fi bal'oo wajjin qooddenne baandiin tiyya as jiranii sanirraa 50,000 20,000 isaaniif anilleen qoodeetiin jiraan jaa.
hayyee waan gaarii dhagaa waan qaban waliin nyaachuun Harargee keessatti aadaa jabduu hawuu qabdu baga ayyaana iidaatiin geessee fandishee keenya kabajaadhaan bakka nu deebisaa hamilee jabduu nu hannaaf galatoomi fandishee ayyaana gaarii. Takkaan walli sanaan jechaa jira hajuu. Abdiyaa tanaaf hin takka walli sabeete. Ati goor jetta. Wayha hamdiyaa jalala Simbana hamdiyaa jalala Hamdiyaa jalala Kootu galoon keenya dobbota Hamdiyaa karreewwan bu'ayyee Ni beeyta dhukkubsata malee Hamdi toya dawan duaye Hamdi anti atuni sagala tumtu ninjala daisini ninda jalati Rabbu wal